Maqaa Abbaa kan Ilmaa Waaqayyo tokko. Ameen. Yeroo kana eebbisee kan nuuf kenne Waaqayyo uumaan keenyaa maqaan isaa baraatii hanga baraatti kan galatoomee fi kan ulfaate haa ta'u. Jaallatamtootaa fi kabajamtoota matiiwwan Waaqayyo kan isin jaalatu, isinis Waaqayyoon kan jaalattan abbootiin koo luboonni obboloonni koo daaqonoonni akkasumas amantoonni kiristaanaa Kiristoos Yesuus nama ta'uudhaan guyyaa jimaataa fannoo irratti fannifamee dhangala'uu dhiiga isaatiin saba isaa ijoollee isaa kan isin taasifate hundumti keessan manguddoon abbootiin harmooliin dargaggoo fi shamarran akkasumas daa'imman nagaa Waaqayyootiin akkam jirtu, akkam guyyaa kana geessani. Ameen. Waaqayyo uumaan keenyaa akka daddarbaa afaan keenyatti osoo hin ta'in, akka badii hojii keenyatti osoo hin ta'in, arjummaa fi dhiifama isaatiin yeroo kanaan waan nu ga'eef, umurii keenya irratti bara kana waan nu dabaleef, bara gaabbii waan nuuf kenneef, maqaan isaa baraatii hanga baraatti kan galatoomee fi kan ulfaate haa ta'u. Waaqayyo uumaan keenya akka eeyyamaa fi akka jaalala isaatti nu eegee tsooma guddichaa kan gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos tsoomeeti nu barsiise torbee yookiin sanbata shanaffaa irra geenyeetii jirra. Guyyaa kanaan waan nu ga'eef Waaqayyo uumaan keenya maqaan isaa kan galatoome haa ta'u. Yeroo qabnu kanatti nu gidduutti argamee bakkuma jirru hunduma keenyaa akka nu barsiisu, akka nu gorsu eeyyamaa fi jaalala isaa nuuf haa ta'u. Mata duree barnoota keenyaa kan nuuf ta'u Wangeela Qulqullicha Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 44 irratti caafamee kan jiru yoo ta'u, sagaleen kunis akkana jedha: qophaa'aatii jiraadhaa. Dubbii sagalee isaatiif maqaan Waaqayyo uumaa keenyaa baraatii hanga baraatti kan galatoomee fi kan ulfaate nuuf haa ta'u. Egaan akkuma beekamu torbeewwan 8 manni kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidoo Itoophiyaa keenyaa moggaasa tokkoon isaaniitiif kenniteeti. Guyyoota kana hundumaatti hojiiwwan gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos hojjete waa'ee fayyina ilma namaatiif samii irraa bu'ee nama ta'ee gochaawwan waa'ee fayyina ilma namaatiif barbaachisan kan raawwate keessaa 7 kanatti muraasa isaanii kaafnee kan barannu ta'uun isaanii beekama. Guyyaa har'aa kanas qulqulluun Yaareed, qulqulluu Qeerloos inni Itoophiyaa, qulqulluun Gorgoriyoos inni Itoophiyaa jedhamee kan beekamu qulqullichi Yaareed, abbaan hiikoowwan macaafa qulqulluu, abbaan yeedaloo gurguddaa qulqullichi Yaareed gara samiitti ol butamee biyya ergamootaa keessaa yeedaloo samii irratti ergamoonni Waaqayyoon ittiin galateeffatan akka Gi'izii, Izlii fi Araaraay kan jedhaman mana kiristaanaa keenyaaf kan laate qulqullichi Yaareed moggaasa 7 keessaa torbeen inni shanaffaan sanbatni inni shanaffaan moggaasni isaa Dabra Zayit yookiin Tulluu Ejersaa jedhamuudhaan beekama. Kunis Tulluu Ejersaa yookiin Dabra Zayit jedhamee kan waamameef gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyesuus Kiristoos tulluu kana irratti waa'ee dhufaatii isaa lammataa bartoota isaatti waan dubbateef, waa'ee dhufaatii isaa lammataa duuka bu'oota isaa tulluu kana irratti argamee waan dubbateef moggaasni kun kennamee mana kiristaanaa keenya keessatti guyyaa kanatti manni kiristaanaa keenya kan barsiiftu kan ishee yaadattu tulluu Ejersaa kana irratti gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos bartoota isaatiif waa'ee dhufaatii isaa isa lammataa
waa'ee deebi'ee dhufu, waa'ee foon uffatee samii irraa gara keenyatti dhufu, waa'ee mul'achuu gooftaa keenyaa kan itti barsiiftudha manni kiristaanaa keenyaa. Haa ta'uti dhuma irratti gaa gooftaan keenya bartoota isaatiif maal jedheetii dubbateera? Gooftaan keessan yeroo isin hin beeknetti ni dhufa waan ta'eef qophaa'atii jiraadhaa jechuudhaan dubbata. Kunis kaayyoon sagalee Waaqayyoo kanaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos sagalee kana bartoota isaatti kan dubbate wantoota raawwatamuudhaaf jiran hunda isaanii lakkoofsa 3 irraa eegalee hanga 43 irratti tokkoon tokkoon isaanii yoo laaltan waa'ee mallattoo guyyaa dhufaatii isaa bara booddee yommuu jedhamu yommuu dhufaatiin gooftaa ga'uudhaaf jiru jara bultii isaatti wantoonni addunyaa kana irratti mul'atan maal akka ta'an maaltu addunyaa kana irratti akka mul'atu akkasumas yommuu gooftaan dhufu taateen yeroo sanatti raawwatamus maal akka ta'e erga dubbatee booda dhuma irratti akeekkachiiseera. Akeekkachiisni kun maal jedhaa? Qophaa'aa jiraadhaa. Qophaa'aa jiraadhaa jechuudhaan dubbata. Sagalee Waaqayyoo kana kallattiidhumaan ergaa isaa ilaaluudhaan duratti garuu gara lakkoofsa tokkootti deebinee ka'umsa sagalee Waaqayyoo kanaa ilaaluun dirqama waan ta'eef barbaachisaadhas waan ta'eef barnoota keenyaaf ka'umsa kan ta'u isadha waan ta'eef muraasumatti gabaabsinee ilaaluudhaan yaalla. Akkuma beekamu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos mana qulqullummaa keessaa ba'eeti deemee nuun jedha. Mana qulqullummaa kan jedhamu inni kun mana qulqullummaa isa lammaffaadha. Mana qulqullummaa isa lammaffaa yommuu jennu jalqaba macaafa moototaa irratti akkuma caafamee jiru abbaan keenya Solomoon ilmi Daawit jechuudha. Biyya Israa'el irratti teessoo abbaa isaa irratti waggaa 40 kan mo'e kun mana qulqullummaa waggoota 7 guutuu fixe mana qulqullummaa guddaa ijaaree tajaajila mana qulqullummaa tajaajila luboonni keessatti raawwatan akka inni achi keessatti eegalchiise seenaan isaa nuuf ka'a. Isaan duratti dunkaana keessatti tajaajilli bara kakuu duraa raawwatamaa tureera. Haa ta'uti erga ogeessichi Solomoon mana qulqullummaa kana ijaaree booda agaruu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos osoo gara addunyaa kanaatti hin dhufin osoo nama hin ta'in gara addunyaa kanaa dhufee nama ta'uudhaaf waggaa 606 yommuu hafu. Kana jechuun dhaloota Kiristoos dura bara 606tti warri Baabiloon dhufaniitoo Baabiloon yommuu addunyaa kana irratti aangoo qabaattetti yommuu isheen olaantummaan ishee guddaa ta'etti gara Iyyeruusaalem dhuftee boojuu si'a sadiitiin uummata Iyyeruusaalem boojitee Yihuudoonni keessumattuu qomoon lamaan qomoon Yihuudaa fi qomoon Biniyaam booji'amanii gara biyya Baabiloon bu'aniiru. Yeroo kanattis manni qulqullummaa Solomoon ijaarsisee guutummaadhaa guutuutti diigamee akka inni bade macaafni qulqulluun nuuf ka'a. Kanaafuu manni qulqullummaan kun erga diigamee badee booda si'a lammataa uummanni Iyyeruusaalem, uummanni Israa'el, uummanni Yihuudaa biyya Baabiloon keessatti waggoota 70 erga lakkoofsisanii booda mootummaan Baabiloon kufee mootummaan Faars har'a Iraan kan jedhamtu jechuudha. Mootummaan Baabiloon kufee mootummaan Faars olol jedhee bara sanatti immoo mootichi Qiisoor jedhamu masaayicha Waaqayyoo jedhamee macaafa irratti waa'een isaa raajicha Isaayyaasiin kan dubbatameef inni Qiisoor yommuu ka'etti uummata Israa'eliif bilisummaa isaaniif labseera. Waaqa lafaaf samiitiif deemaatoo mana ijaaraa fi jedhee akkasumas ajaja kenneera. Bara kanatti egaa jalqaba namichi Zarubaabel jedhamu gara Iyyeruusaalemitti namoota fudhatee deebi'uu jalqabaatiin deebi'eera. Isaan erga deebi'anii booda mana qulqullummaa ijaaruu dhiisanii jireenya ofii isaanii waan eegalaniif sanaa booda akkasumas si'a lammataa Qiisoor erga bu'ee booda mootichi Daariyoos dhufeera. Bara Qiisooritti manni qulqullummaa akka hin ijaaramneef warri Samaariyaa jedhaman qormaatatti ta'anii gufuutti ta'anii waan turaniif booda Daariyoos ka'ee yommuu aangoo isaarra kaa'u Daariyoos jalqabaa manni qulqullummaa kun ijaaramuu danda'eera jechuudha. Bara kanatti immoo bara lubootaa kan jedhame lubichi Izraan deebi'uu si'a lammataatiin uummata Israa'el qabatee gara biyya
Yerusaalemitti deebi'eera. Bara kana manni qulqullummaan kun ni ijaarame. Lubichi Izraan uummanni akka haaroomuuf, akka qalbii jijjiirratuuf, cubbuu isaarraa akka deebi'uuf labsee manni qulqullummaan kun tajaajila eegaleera jechuudha. Haa ta'u malee manni qulqullummaan kun tajaajila eegalus otoo tajaajila kennaa jiru booda gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos nama ta'e. Akkuma beekamu gaa yommuu mootummaa biyya Faars manni qulqullummaan kun ni ijaarame. Mootummaan Faars erga kufee booda immoo mootummaan Giriik Iskindir inni guddichi dhufe. Iskindir isa guddicha booda isatti aansee ammoo erga mootummaan Giriik kufee booda mootummaan Room Israa'eliin dabaltee waggoota biyyoota 127 bituu dandeesseetti jechuudha. Bara kanatti gaa bara Room addunyaa irratti aangoo qabaatteetti gooftaan keenya fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos waa'ee fayyina ilma namaatiif waa'ee badii addaamirraan kan ka'e waanjoon garbummaa ilma namaa waan qabatee jiruuf nama kan ta'e hundumtuu sababii cubbuu addaamiif hewaaniin gara addunyaatti murtee du'aa dhufe hunduma irraayyuu bilisa ta'uu waan hin dandeenyeef gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos addaamirratti yoo muka kana nyaatte hin duutaa jedhamee murtoo itti murtaa'ee jiru sana akeekkachiifamee jiru kana darbee addaam muka kana nyaatee du'a waan fideef murtoo Waaqayyoo ammoo qaama biraatiin irraa ka'uu waan hin dandeenyeef murtoo Waaqayyoo murtoo dhugaa murtoo dhaabbataadha waan ta'eef kanaafuu du'a addaam kana namni dhabamsiisuu danda'u ergamoota keessaa raajota keessaa namni kamiyyuu waan hin turreef ilma namaa fayyisuu kan danda'u tokkicha ilma Waaqayyoo Iyyasuus Kiristoos qofaadha waan ta'eef ilmi namaa ammoo fayyuudhaaf dirqama badii inni hojjeteef cubbuu inni raawwateef beenyaan isaaf kaffalamuun dirqama waan ta'eef kanaafuu Iyyasuus Kiristoos qaama sadan keessaa qaamni tokko qaama adda ta'een dubaroo Maariyaam irraa foon ishee irraa foon lubbuu ishee irraa lubbuu fudhatee nama ta'eera jechuudha. Kanaafuu nama ta'eera yommuu jennu Iyyasuus Kiristoos nama ta'ee gonka Waaqayyo ta'ee addunyaa irratti mul'ateera. Nama ta'ee ba'aa ilma namaa baatee waa'ee sababii cubbuu ilma namaatiif guyyaa jimaataa qaraaniyoo irratti fannifamee dhangala'uu dhiiga isaatiin muramuu foon isaatiin lakkaa'amuu lafee isaatiin dhukkubbii isa irra ga'e hundumaan gatii ilma namaa beenyaa ilma namaa kaffalee ilma namaa birmaduu baasuudhaaf nama ta'e jechuudha bara kanatti. Egaan bara nama ta'etti gaa gara uummata Yihudaa uummata Yerusaalem si'a hedduu deddeebi'ee isaan barsiiseera. Isaan garuu qajeeluu hin dandeenye. Isaan garuu daandii sirriirra deemuu hin dandeenye. Wanta gooftaan isaan barsiise dhagahanii of sirreessuu hin barbaanne daandii cubbuu kana dura irra deddeebi'aa turan caalchisanii hammeenyaan dhibaa'ummaadhaan deddeebi'uu akka isaan eegalan macaafni qulqulluun seenaa kana ni dubbata. Egaa yeroo kanatti gooftaan keenya yeroo dhumaatiif mana qulqullummaa seene. Wangeela Maatiyos boqonnaan 24 lakkoofsi tokko maal jedha? Gooftaan keenya mana qulqullummaa keessaa ba'eeti deemee jedha. Akkuma beekamu Wangeela Yohaannis boqonnaa 2 irratti yommuu dubbiftanii gooftaan keenya guyyaa torbee sadaffaa mukuraab jennee kan beeknu jechuudha. Mukuraab jedhamee kan beekamu jechuudha. Mana qulqullummaa seenee yommuu mana qulqullummaa seenu isaan mana qulqullummaa keessatti daldalaatii jiru. Mana qulqullummaa mana Waaqayyoo mana kadhannaa ta'uu isaa dagatanii isaan daldala hojii foonii hojii addunyaa kana mana qulqullummaa keessatti raawwataa isaan argate. Yommuu kana isaan garafee achi keessaa baasee manni abbaa kootii mana kadhannaati. Isin garuu allayyaa saamtotaa taasiftanii mana daldalaa gootanii jedhee isaanitti dheekkamee mana qulqullummaa keessaa isaan baase. Si'a lammata ammas Wangeela Maatiyos boqonnaa 27 irratti immoo akkuma caafamee jiru ammas irra deebi'een isaanumti kun jechuudha mana qulqullummaa keessatti yommuu gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos guyyaa Hoosaa'inaa harree fi ilmoo harree irra taa'ee gara mana qulqullummaa seenu mana qulqullummaa keessatti ammas deebi'anii hojiidhuma xuraa'ummaa hojii addunyaa kanaa hojjechaa isaan argeera. Mana qulqullummaa mana kadhannaa ta'uu isaa dhiisanii mana qulqullummaa mana Waaqayyoo iddoo itti kadhannaa dhiyeessan iddoo itti Waaqayyoof aarsaan dhiyaatu
iddootti waaqayyo waaqeffatamu iddootti wal ga'anii sagalee waaqayyoo dhaggeeffatan ta'uu isaa dhiisanii too mana qulqullummaa keessatti daldala mataa isaanii dhibaa'ummaa isaanii sanyummaa ofii isaanii achi keessatti geggeessuu eegalan jechuudha. Ammas si'a lammataa mana qulqullummaa keessaa garafee isaan baase. Si'a sadaffaa guyyaa kanatti gooftaan keenya mana qulqullummaa seenee nuun jedha. Yommuu gara mana qulqullummaa kana seenu isaan ammas deebi'anii dhibaa'ummaa kanarraa deebi'uu hin dandeenye. Kanaafuu gooftaan keenya yeroo dhumaatiif mana qulqullummaa kana keessaa ba'eeti deeme. Maaliif jennaan manni qulqullummaa kun gamoon isaa dhaabbatee jira. Keessa isaa garuu namoonni qulqullummaa barbaadan namoonni qajeelummaa barbaadan keessa hin jiran. Luboota irraa eegalanii hangafa lubootaa irraa eegalanii amma ordoftootaatti hundumti isaanii iyyuu hojii waaqayyoo dhiisanii waa'ee waaqayyoon waaqessuu mana qulqullummaa keessatti kadhannaa waaqayyoon kadhachuu dhiisanii hojii addunyaa kanaatti bobba'anii argate. Kanaafuu gooftaan keenya si'a dhumaatiif mana qulqullummaa kana keessaa ba'eeti deemee nuun jedha. Yaa ummata waaqayyoo yeroo waaqayyoo nuuf kennetti bara waaqayyoo nuuf kennetti umurii waaqayyoo nuuf kennetti nuti qajeeluu yoo dinne daandii dhibaa'ummaa keenya kaleessaa dhiifne daandii xuraa'ummaa daandii cubbuu kaleessa irra jiru dhiifne kaleessa hojiiwwan sirrii hin taane daandii sirrii hin taane cubbuudhaan wal jibbuudhaan jaalala dhabuudhaan wantoota kana fakkaatan hundumaan kan jiraachaa jirru amma yommuu gooftaan keenya karaa wangeelaatiin karaa barsiisotaatiin yommuu nu barsiisu sagalee waaqayyoo yommuu dhageenyutti yoo of hin sirreessinu ta'e waaqayyo nurraa adda ba'uunsaa kan hin oolledha. Mana qulqullummaa kana keessaa ba'eeti deemee jedha. Nuti mana qulqullummaadha. Qulqulluun Phaawulos ergaa gara Qorontos boqonnaa 6ffaa fi boqonnaa 3ffaa irratti akkuma dubbatu isin mana qulqullummaa waaqayyooti. Hafuurri waaqayyoo inni qulqulluun isin keessa bulaa nuun jedhee jira qulqulluun Phaawulos. Kanaafuu kiristaanonni bultoo waaqayyooti. Bultoo waaqayyoo taanee osoo jirru bultoo waaqayyoo ta'uu keenya dagannee hojii sirrii hin taane hojii waaqayyoo waaqayyo akka nutti mufatu waaqayyo akka nutti gaddu kan taasisuu danda'u hojii dhibaa'ummaa cubbuu garaa garaa irratti yoo jiraachuu eegalle garuu waaqayyo inni laphee keenya keessa buufatee nu keessa jiraachaa jiru hafuurri waaqayyoo kennaa waaqayyoo nu keessa jiru nurraa gargar ba'uunsaa kan hin oolledha jechuudha. Kanaafuu kennaa waaqayyoo akka hin dhabneef bultoo waaqayyoo ta'uu keenya akka hin dhabneef ulfina nuuf kennamee cuuphaadhaan 48tti argannee bultoo waaqayyoo taane kiristaana taane ijoollee waaqayyoo taane kenna mootummaa waaqayyoo ittiin dhaaluu dandeenyu nuuf kenname kana akka hin dhabneef ofii keenyaa hojii hafuurummaatiin hojii qulqullummaatiin of kunuunsuu of eeguudha akka qabnu nu hubachiisa jechuudha. Yommuu inni mana qulqullummaa keessaa ba'uu jedha bartoonni isaa miidhagina gamoo mana qulqullummaa sanaa itti agarsiisuu eegalanii yaa gooftaa gamoo kana ilaalime akka inni miidhagu akka inni bareedu ilaalime jedhanii itti agarsiisuu eegalanii. Yommuu kana gooftaan maal jedhaa kana hundumaa ni argitu miti dhuguman isiniin jedhaa dhakaan dhakaa irratti osoo hin diigamin hin hafuu ittiin jedhe. Hubadhaa dhakaan dhakaa irratti osoo hin diigamin hin hafuu ittiin jedhe. Hin diigama inni isin argaa jirtan kun hundumtuu kan diigamuuf jirudha ittiin jedhe. Kana jechuun inni kun kan dubbatu waa'ee mana qulqullummaa sanaati. Waa'ee mana qulqullummaa sanaati. Maaliif jennaan manni qulqullummaan ture sun isaan keessatti waaqayyoon waaqessuu waan dhiisaniif hojii kadhannaa hojii qajeelummaa keessatti raawwatamuutii malu galata waaqayyootiif keessatti dhiyaachuutii malu dhiisanii hojii addunyaa kanaa keessatti waan raawwataa jiraniif hin diigama jedheen. Akkuma dubbate hin oolle bara 70 akkuma sila isiniif kaase biyyi Roomaa Yerusaalemiin bittee turte mootichi Xixoos jedhamu erga gooftaan keenya nama ta'e erga dhalate bara 34 gara samiitti ol ba'eetii jira. Sanaa booda waggoota 36 booda jechuudha erga gooftaan gara samiitti ol ba'e waggaa 36 booda jechuudha mootiin Xixoos jedhamu biyya Roomaatti dhufe uummata Yerusaalem irratti aangume. Uummata kanas biyya Yerusaalem keessaa ari'ee fixee isaan du'anii isaan danda'an baqatanii biyyoota adda addaa keessatti tamsa'anii manni qulqullummaa sun diigamee badeera. Amma eessa buuteen isaa hin beekamu jechuudha. Uummanni Israa'el amma bara 1948tti bara 70 irraa eegalee waggoota 1000 ol 1900
waan ta'u uummanni Israa'el addunyaa hunduma irratti bittinnaa'anii rakkinaan jiraachuu danda'aniiru jechuudha. Kana maaltutti fedee qajeelaa ta'uu dadhabuu isaanii, abboommii Waaqayyoo eeguu dhiisuu isaanii, otoo daandii Waaqayyoo irra deemanii, osoo abboommii Waaqayyoo eeganii jiraatanii Waaqayyo isaan eega isaan tiksa ture. Yaa uummata Waaqayyoo, yommuu Waaqayyoo irraa gargar baanu rakkinni keenya baay'achuu danda'a. Yommuu Waaqayyoo irraa gargar baanu diinni keenya seexanni nurratti aangomaa, yoo seexanni nurratti aangome immoo bittaa isa jalatti nu oolfatee hojii gaarii hunduma irraa gargar baanee dhibee addunyaa kanaatiin akka qabamnu nu taasisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu egaa gooftaan keenya kana dubbatee deeme yommuu kanas tulluu ejersaa iddoo jedhamu, Dabra Zayit yookiin tulluu ejersaa iddoo jedhamu tulluu guddaa kanatti ol ba'ee gooftaan keenya achi taa'ee jedha. Yommuu kana bartoonni gooftaa dhufanii gaaffii gaafatan. Akkana jedha. Wangeela Maatiyos boqonnaa 24 lakkoofsa 3 irraa eegalee akkas jedha. Bartoonni isaa qofaa isaatti yommuu inni taa'ee jiru isatti dhiyaatanii nutti himi. Kun yoom ta'a? Waa'een dhufaatii keeti? Waa'een dhuma addunyaa kanaa mallattoon isaa maalidha? Waa'een dhufaatii keeti maaliif jennaan gooftaan keenya Iyesuus Kiristoos foon uffatee gara samiitti ol ba'ee jira. Foonuma uffatee jiruun gara addunyaa kanaa ni dhufa jechuudha. Kanaafuu hin dhufta akka dhuftu barreerraa kana dura sitti dubbateera waan ta'eef gara addunyaa kanaa kan dhufu ilma Waaqayyoo Iyesuus Kiristoos addunyaa kana dabarsuudhaaf ni dhufa. Kana yommuu jennu kan dhufu murtee kan kennu ilma qofaadha jechaa hin jirru. Haa ta'u iyyuu malee ilmi namaa yookiin foon namaa aangoo murteessuu hin qabu ture waan ta'eef amma garuu aangoo kana qabaateera waan ta'eef foon uffatee kan dhufu isa jenneeti dubbanna. Haa ta'u iyyuu malee mallattoon isaa maalidha jedhanii isa gaafatan. Gooftaan keenyas deebisee akkas jedhe. Eenyuyyuu akka isin hin gufachiisne of eeggadhaa. Warri nama gufachiisan gara addunyaa ni dhufu. Warri daandii jireenyaa irraa nama kaachisan, warri daandii sirrii irraa gara daandii jal'inaatti nama oofan, namoonni baay'een gara addunyaa kanaa ni dhufu. Of eeggadhaa. Of eeggadhaa. Lakkoofsa 5 irratti maal jedha? Hedduun isaanii ani Kiristoos jechaa maqaa kootiin ni dhufu. Ani Kiristoos jechaa ni dhufu. Akkuma beekamu sochiiwwan maqaa amantaatiin raawwatamaa jiran keessatti biyyoota Awurooppaa, biyyoota Afrikaa garaagaraa keessatti namoonni tajaajila wangeelaa jedhanii maqaa gooftaa waamaa turan of jijjiiranii amma ammoo ani Iyesuusidha, deebi'ee dhufeera, rakkina keessan furuudhaaf, dhibee keessan balleessuudhaaf, wanta isin barbaaddan hawwii garaa keessan isiniif xumuruudhaaf ani dhufeera, isiniif raawwachuudhaaf ani dhufeera jedhanii kan dubbatan namoonni baay'een ka'aniiru. Ammas gara fuula duraatti hin dhufu. Ani Kiristoos jechaa maqaa kootiin ni dhufu. Akkasumas namoota baay'ee nu gufachiisu. Daandii dhugaa irraa, karaa jireenyaa, amantaa dhugaa irraa namoota baay'ee ni kaachisu, ni gufachiisu. Akkuma beekamu warra namoonni baay'een amantaa kiristaanummaa keessaa maqaa Iyesuus jedhuun akka isaan ba'aa jiran ni beekama. Maqaa Iyesuus jedhuun amma kan waamamaa jiru as keessatti akkuma gooftaan keenya nutti himee Iyesuus isa sagalee kan nutti dubbate osoo hin ta'in isa maqaa isaatiin dhufeef kan hojjetan malee isaaf akka hin taane hojiin isaanii isaan ibsa. Itti aansee bara kanatti waa'ee waraanaa dubbii waraanaa ni dhageessu. Kun ta'uudhaaf immoo dirqamadha. Haa ta'u iyyuu malee of eeggadhaa. Uummanni uummata irratti ni ka'a. Mootummaan mootummaa irratti ni ka'a. Waa'ee waraanaa ni dhageessu. Addunyaa kana irratti waraanni gurguddaan ni raawwata. Mootummaan uummata irratti ka'a. Uummanni mootummaa irratti ka'a. Mootummaan biyya tokko mootummaa biyya biraa irratti ka'uu danda'a. Uummanni biyya biraa uummanni biyya kan biraa irratti ka'uu danda'a. Waraanni guddaan ni ta'a. Akkasumas raajonni sobduun hedduun ni ka'u. Namoota baay'ees ni gufachiisu. Raajota jedhanii gooftaan na ergeera. Ani gooftaa biraan dhufe. Gooftaan waa'ee kee natti agarsiiseera. Gooftaan waa'ee kee mul'ataan akkasnaan jedheera. Ati biyya akkanaa deemtaa. Ati biyya akkanaa deemtaa. Gooftaan mul'ata waa'ee kee kana natti agarsiisee jira. Ani halkan waa'ee keetiif kadhachaatiin bule. Gooftaan akkanumatti waa'ee kee mul'ata gaarii natti agarsiiseera. Kottu jechuudhaan namoota baay'ee gufachiisaniiru. Amantoonni hedduun isaanii dhugaa se'anii wanta isaaniif dubbatamaa jiru kana dhugaa Waaqayyoo irraa dhufe se'anii namoonni baay'een daandii dhugaa daandii amantaa irraa ba'anii deemaniiru. Kuni garuu raajonni sobduun hedduun isaanii ni ka'u kan jedhamee raawwatamaa jira.
Ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa 4 lakkoofsa 1 irratti hafuura hundumaa hin amaninaa raajonni sobduun hedduun isaanii gara addunyaa kanatti dhufaniiru waan ta'eef nuun jedha. Kanaafuu hin amaninaa. Foddaa televezyiinii keessanii bantanii raajii abaluu, raajii abaluu, raajii abaluu kan jedhamu hedduun isaanii bara kanatti ka'anii waa'ee addunyaa kana dubbataa oolu. Osoo waa'ee namaa dubbatanii hin fixin waa'ee tapha addunyaa kanaallee kan dubbataa oolan raajonni kan jedhaman hedduun isaanii ka'aniiru. Yaa uummata Waaqayyoo bara kakuu haaraatti manni kiristaanaa raajotaan hin geggeeffamtu gonkumaa. Raajotaan geggeeffamuun barri isaa darbeera. Amma manni kiristaanaa kan geggeeffamtu hafuura qulqulluudhaan. Geggeessaan mana kiristaanaa kakuu haaraatti raajota osoo hin ta'in hafuura qulqulluudha. Kanaafuu raajota kan jedhaman duukaa hin laalinaa. Raajota sobduu waan ta'aniif. Itti aansee lakkoofsa 13 irratti amma dhumaatti kan jabaatu inni ni fayyaa. Amma dhumaatti jabaatee amantaa isaa kan eeggatu. Gidiraa itti dhufe hundumaa dandamatee jabaatee amantaa isaa kan eeggatu inni ni fayyaa jechuudhaan dubbata. Akkasumas lakkoofsi 19 maal jedhaa? Bara sanatti warra ulfataanii fi warra hoosisaniif wayyoo jedha. Warra ulfataan warra hoosisaniif wayyoo guyyaa sanatti jedha. Warra ulfataan jechuun qalbii isaaniitti cubbuu garaagaraa hojjechuudhaaf namoota yaadanii jiran. Abaluun akkanan godhaa, kanan raawwadhaa, guyyaa kana kanan taasisa jedhanii cubbuu kan karoorfatan jechuudha. Karoora cubbuuf keessatti kan baatan jechuudha. Ulfata kan ta'an jechuun malee daa'ima garaatti baachuu jechuu miti. Akkasumas warra hoosisaniif immoo wayyoo jedhe. Harmeen tokko akkuma deessee hoosiftu namoonni kun qalbii isaaniitti cubbuu yaadanii booda immoo cubbuu kana gara lafaatti buusanii dalagaadhaan hojjetanii raawwatanii booda cubbuu kana kan guddisan isaaniif wayyoo. Guyyaa dhufaatii kootii hojii isaatiin namaaf nan kenna waan ta'eef isaaniif wayyoo jedhee dubbateera. Namni akka hojii isaatti argata waan ta'eef. Kanaafuu baqannaan keessan guyyaa waqtii gannaa fi guyyaa sanbataa akka hin taane of eeggadhaa. Waqtii gannaa fiiguudhaaf mucucaadhaa nama deemsisuu hin danda'u. Guyyaa kana akka hin taane. Kana jechuun guyyaa dhufaatii keetii gaddi keessan, guyyaa dhufaatii kootii gaddi keessan baqannaan keessan akka hin taane. An harkaa ba'uu hin dandeessan waan ta'e murtii jalaa ooluu hin dandeessan waan ta'eef baqannaan keessan guyyaa sanbataa akka hin taane kadhadhaa. Kana jechuun guyyaan sanbataa guyyaan gooftaan itti dhufe addunyaa kana dabarsudha. Kanaafuu guyyaa kana gaddi keessan akka hin taane guyyaa kana gammachuun akka isiniif ta'uuf kadhadhaa. Amma kadhannaadhaan jabaadhaa. Gaabbii galaa gara kootti deebi'aa. Qalbii jijjiirradhaa. Cubbuu keessan kaleessaa dhiisaatoo jibbaatoo abaaraatoo amma gara hojii gaarummaatti hojii qulqullummaatti deebi'aa jedha. Kanaafuu lakkoofsi 23 maal jedhaa? Yeroo sanatti kunoo Kiristoos as jira yookiin immoo achi jira yoo isiniin jedhe hin amaninaa. Kiristoos as jira achis ni jiraata yoo isiniin jedhe hin amaninaa. Argitanii bara kanatti gooftaan nu bira jira kottu gooftaa fudhu. Gooftaan nu bira jira kottaa gooftaa fudhaa kan jedhan lallabni akkanaa addunyaa kanarratti babal'atee jira. Hin amaninaa isaan faana hin bu'inaa. Raajoonni sobduu fi Kiristoosonni sobduun hedduun isaanii ni ka'u waan ta'eef yoo isaaniif danda'ame namoota filatanillee amma gufachiisanutti milikitaa fi dinqiiwwan gurguddaa raawwachuu ni danda'u. Argitanii namni addunyaa kana irratti maqaa gooftaa waamee milikita waan raawwateef raajii gurguddaa waan raawwateef hin amaninaa. Warra gufachiisanillee amma warra amanan warra filataman amma gufachiisanitti milikita gurguddaa hojjechuu hin danda'u. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa 13 irratti warra filataman amma gufachiisuu danda'anitti samii irraa ibidda roobsuu danda'u. Nuti kan nama kabalee kuffisu argine, nu kan nama dhiitee kuffisu argine, kan iyyee nama kuffisu argine booda samii irraa ibidda kan roobsu iyyuu kanaa booda dhufuuf jira. Kanaafuu of eeggadhaa. Walumaa galatti gaa bara sanatti dhiphinni guddaan ni ta'a. Aduun ifashee hin dhawwatti. Addeessis urjiiwwan hundumti isaanii iyyuu ni dhokotu. Gara lafaatti ni kufu. Akkasumas samiiwwan humna waaqayyootiin isaan olii gadi ni raafamu. Mallattoon ilma namaa addunyaa irratti samii irratti ni mul'ata. Bara sanatti namoonni addunyaa kana sabni addunyaa kana hundumtuu wayyoo ni jedhu. Ilmi namaa humnaa fi ulfina guddaadhaan yommuu inni samii irraa dhufu isa argu jedha. Ilmi namaa kan jedhame Kiristoos Yesuus humna guddaadhaan samii irraa bu'ee gara keenya ni dhufa.
Kanaafuu guyyaan kun dhufaatii Waaqayyootti dubbatama. Gooftaan ni dhufa. Si'a jalqabaa nama ta'ee kasoominaan mataa isaa gadi qabatee foonaa horii keessatti, foonaa sa'ootaa, foonaa loonii keessatti dhalatee addunyaa kanaaf kasoominaan mataa isaa gadi of qabee mul'ateera. Amma garuu si'a lammataa yommuu dhufu akkanatti hin dhufu. Amma si'a lammataa yommuu dhufu wangeela Maatewos boqonnaa 25 irratti akkuma caafamee jiru lakkoofsa 31 irratti ilmi namaa ulfinaan yommuu teessoo isaa irra taa'ee mul'atu ergamoonni isa wajjin dhufu jedha. Kanaafuu ergamoota lakkoofsa hin qabneen kumaatamaan galata guddaadhaan gara addunyaa kanaa ni dhufa. Qulqullichi Daawit raajii isaa faaruu 49 lakkoofsa 2 irratti Waaqayyo ifa ta'ee ni dhufa, hin callisu ni dubbata, fuula isaa duratti ibiddi ni boba'a jedhee akkuma dubbatee raajiiwwan gurguddoon ni raawwatamu. Raajii Daani'eel boqonnaa 12 lakkoofsa 1 irratti raajichi Daani'eel maal jedheeti dubbatee jira? Warri lafa keetti owwaalamanii jiran hundumtuu ni ka'u. Isaan ka'an dhiphina guddaadhaaf, isaan ka'an gammachuu guddaadhaaf ni ka'u jedhee dubbateera. Kanaafuu Waaqayyo ni dhufa, laftiif samiin hin dabarti. Yaa ummata kiristaanaa addunyaa irra jirru, addunyaan nuti arra isheedhaaf jennee wal waraanaa jirru, wal ajjeesaa jirru, wal jibbaa jirru, kun daangaa kooti, kun gama kooti, kun naannoo kooti jennee kan itti of himaa jirru, kan itti of jajaa jirru, kun hundumti isaanii iyyuu yommuu dhufaatii Waaqayyo hin darbu. Lafa qofaa miti samiin mul'ataa jirullee hin darba. Qabeenyi addunyaa kanaa hunduu burkutaa'ee caccabee baduudhaaf jira. Hundumtuu ni bada. Kan hin dabarre sagalee Waaqayyooti. Kan hin dabarre ilma namaati. Ilmi namaa hin darbu haa ta'u iyyuu malee yookiin jireenya bara baraa boqonnaa bara baraatiin gammachuudhaan jiraata yookiin dhiphina bara baraatiin ibidda keetti jiraachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu yommuu Gooftaan sagalee kana nutti dubbatu, sagalee kana dhaga'uudhaan wanta Waaqayyo nurraa barbaadu raawwachuudha akka qabnu nu akeekkachiisa. Kanaafuu of eeggadhaa. Bara dhumaa sanatti raajiiwwan gurguddoon ni raawwatamu. Milikkitoonni gurguddoon warra amanan, warra daandii Waaqayyoo irra jiran fageessuu kan danda'an wantoonni baay'een ni raawwatu. Siin garuu of eeggadhaa jedhee dubbatee dhuma irratti wangeela Maatewos boqonnaa 24 lakkoofsa 43 irratti maal jedha? Kana garuu beekaa, namni hattuun yookiin saamtuun yeroo itti dhufee mana isaa saamu osoo beeka ta'e mana isaa dammaqee eeggata ture, manni isaa hin saamamu ture. Akkasuma ilmi namaa yeroo isin hin yaadinitti hin dhufa waan ta'eef qophaa'aa jiraadhaa jedhe. Yaa saba Waaqayyoo, guyyaa dhufaatii Gooftaa guyyaa kanatti yommuu manni kiristaanaa keenya barsiiftu kaayyoon sagalee kana barsiisuu ishee inni guddaan maalidha yoo jenne ilmi namaa dhufaatii Gooftaa kanaaf qophaa'ee akka jiraatudha. Gooftaan karaa adda addaatiin gara mana keenyaa, gara hunda keenyaa ni dhufa. Tokkoffaa eebbaan mana keenya hin dhufa. Lammata akkasumas immoo lubbuun keenya foon keenya irraa gargar ba'uudhaaf immoo ammas Waaqayyo gara keenya ni dhufa. Kanaafuu Waaqayyo ni dhufa, hundi keenya iyyuu ni duuna. Namni hin du'in addunyaa kana irra hin jiru. Yeroo hundumaa yaadadhaa, akka duunu beekaa. Du'uu keenya kan dagane namoota baay'eetu jirra. Mee of gaafadhaa, ani nan du'a jedhaati ofitti himaa. Du'iin oolu tokkoon keenya iyyuu ni duuna jedhaati yaada. Guyyaa du'a keenya immoo hundi keenya iyyuu hin beeknu jedhaati immoo yaada. Kanaafuu maal goona? Hin duuna eega ta'e Waaqayyo gara keenya ni dhufa eega ta'e maal goona? Dhufaatii isaa lammataatti yommuu deebi'ee dhufu, yommuu addunyaa kana dabarsuudhaaf ergamootaan galata guddaadhaan ulfina abbaatiin yommuu gara keenya dhufu, laftiif samiin yommuu dabartu, namni addunyaa kana irra jiru hundumti isaa wayyoo wayyoo yommuu jedhu, haati boo'icha ilma ishee, mucaa ishee, abbaan boo'icha ilma isaa yeroo ittiin dhageenyetti yeroo kana ulfina argachuudhaaf, mirga Waaqayyoo dhaabbachuudhaaf, jireenya isa hin dabarre argachuudhaaf maal goonu? Maaltu nurraa barbaachisa? Mul'ata Yohaannis boqonnaa 22 lakkoofsa 12 irratti ani alfaadhaa omeegaadhas, ani alfaadha omeegaadha. Akkasumas kunoo dafeeti nan dhufa, tokkoon keessaniitiif akka hojii keessanitti isiniif kennuudhaaf gatiin keessan ana bira jiraadha.
Kanaafuu gatiin keenya kan hunda keenya, gatiin qajeelummaa keenya, gatiin qulqullummaa keenya, akkasumas faallaadhaan gatiin dhibaa'ummaa keenya, gatiin yakka keenya, gatiin badii keenya harka Waaqayyoo jira. Guyyaa dhufaatii Waaqayyoo galmeen kun banamee nuuf ni dubbifama. Kanaafuu hundumti keenya akka hojii keenyaatti hin gaafatamna. Amannee Waaqayyootti amannee cuuphamnee fooniin dhiiga Gooftaa fudhannee warri jirru guyyaa dhufaatii Waaqayyoo akka hojii keenyaatti hin gaafatamna. Kanaafuu akka hojii keenya qajeelfannuuf cubbuu kaleessa hojjenne irraa deebinee akka gaabbii gallu, wanta itti gaabbinee gaabbii galletti immoo akka hin deebine, cubbuu kaleessa hojjennee gaabbiitti galletti akka deebinee ammas cubbuu sana hin raawwanneef, gaabbii jechuun gaabbuu qofaa osoo hin ta'in cubbuu isa kaleessa abaaranii irraa deebi'anii daandii qajeelummaarra, daandii qulqullummaarra deemuudha waan ta'eef. Kanaafuu Roomee 14:10 irratti maal nuun jedha? Roomee 14:10 irratti maal nuun jedha? Hundi keenya iyyuu fuula teessoo murtee Kiristoos duranii dhaabbanna. Guyyaa firdii, guyyaa murtiin kennamu hundi keenya fuula Waaqayyoo dhaabbanna. Kanaafuu haa qophoofnu, haa qophoofnu. Maal nuun jedheera Gooftaan? Qophaatii jiraadha. Wangeela Maatewos boqonnaa 16 lakkoofsa 27 irratti maal jedha? Ilmi namaa ergamoota isaa wajjin ulfina abbaa isaatiin dhufuudhaaf jira. Yommuu sana nama hundumaaf iyyuu akka hojii isaatiin kennaaf jedha. Kanaafuu namni hojii isaa, namni amanee jiru, namni Iyesuus Kiristoos Gooftaa kooti, Waaqa kooti, fayyisaa addunyaa kanaati, jireenya, daandii jireenyaati, isa malee gara abbaatti dhiyaachuun hin danda'amu. Kana jechuun isa ilma jennee yoo amanne malee abbaadhaan abbaa jechuu hin dandeenyu jedhee kan amane hundumtuu hojii isaa qajeelfachuudhaa qaba. Addunyaa kana irratti hojii qulqullummaa hojjechuu qaba. Kanaafuu qophaatii jiraadha. Phexros lammaffaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irratti qulqulluun Phexros akkas jechuudhaan dubbata. Yaa michoota koo jedha. Namoonni tokko tokko akka waan Gooftaan turuutti lakkaa'u, haa ta'u iyyuu malee Gooftaan waa'ee jecha abdii isaatiif hin turu, hin dhufa Waaqayyo. Haa ta'u iyyuu malee akka nuti hin duuneef, akka nuti hin banneef jireenya nuuf jaalateetu amma gaabbii gallutti umurii gaabbii nuuf kennee jira. Umurii gaabbii nuuf kennee nu obsaatii jira. Lakkoofsi 10 kanaafuu guyyaan Gooftaa akka hattuutti ni dhufa. Laftii fi samiin sagalee guddaadhaan ni darbu. Uumamni samii hundumtuu ho'ina guddaadhaan ni badu. Addunyaan kunis wanti ishee irratti raawwatamaa jiru hundumtuu ni darbaa, ni badas jedha. Kanaafuu addunyaa darbu irratti hojii gaarii hojjennee yommuu Gooftaan gara keenya dhufu qulqullummaadhaan, jireenya gaabbiitiin hojii gaggaarii fuula Waaqayyoo nu dhaabuu danda'u, mootummaa isaa hin dabarre kan ittiin dhaaluu dandeenyu hojii qajeelummaa hojjennee akka isa eegnu qophoofnee cubbuu keenya kaleessaa dhiifnee boriif ammoo qalbii gaarii qabaannee hafuura haaraadhaan taanee abboommii Waaqayyoo eeguudhaan akka sagalee Gooftaatti jiraachuudhaaf murteessinee qophoofnee akka eeggannu manni kiristaanaa keenya nu barsiifti. Waaqayyo uumaan keenya qophoofnee akka isa eeggannu eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Hunda keenyaaf iyyuu laphee gaabbii, laphee qalbii jijjiirrannaa nuuf haa laatu. Waaqayyo galateeffatu.